gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin attam jirtu. Waaqayyoof galanna ta'u. Waaqayyo yeroo kana nuu kennee hin galateeffannaa. Galanni bara baraan ulfinni bara baraan isaaf haa ta'u hin kadhanna. Mul'ata Yohaannis 5:1-10 dubbisa. Yommus an mirgaa isa teessoo irra taa'ee sanaatii macaafa maramee taa'u tokko nan arge. Macaafichis keessaaf duubaan caafamee erga caafamee immoo mallattoo 7 mallatteeffamee ture. Ergamaan aangoo qabeessi sagalee isaa dhageessisee mallattoo macaafichi ittiin caafamee irraa kutee macaaficha banuudhaaf kan malee eenyu jedhe labsuu tokkos nan arge. Waaqa keessaa lafarraa lafa jalas tokkollee macaaficha banee keessa isaas ilaaluu hin dandeenye. Maanguddoota keessaa inni tokko immoo hin boo'iin kunoo leencichi gosa Yihuudaa hidda Daawitii keessaa ka'ee mo'eera. Inni mallattoo sana 7 kutee macaafichaa banuu hin danda'a naan jedhe. Teessicha duras uumama lubbuu qaban arfanii fi maanguddoota gidduu hoolaa waan qalame fakkaatee dhaabbatu tokko nan arge. Hoolichi gaanfa 7 fi ija 7 qaba ture. Isaan 7 kun hafuurota Waaqayyoof hojjechuudhaaf guutummaa biyya lafaatti ergamanidha. Hoolichi yeroo sanatti dhaqee harka mirgaa isa teessoo irra taa'ee san jiru keessaa macaaficha fudhatee yommuu inni macaaficha fudhatees uumamni lubbuu qaban arfan maanguddoonni 20 arfaniis hoolicha duratti gombifaman adda addaan kiraaraa fi qodaa ixaanaa itti aarsan isa warqee irraa hojjetame of harkaa qabu. Ixaana qodichaa keessa guutee ture. Innis kadhata warra Waaqayyoof qulqullaa'aniiti. Isaan faarfannaa haaraa yommuu faarfatan ati macaaficha fudhachuudhaaf mallattoo isaas banuudhaaf kan malteedha. Ati ofii keetii qalamtee gosa hundumaa keessaa, afaan hundumaa keessaa, nama hundumaa keessaa, saba hundumaa keessaas namoota dhiiga keetii Waaqayyoof bitte. Waaqayyo keenyaaf mootummaadhaaf luboota isaas akka ta'anii isaan godhatte. Isaanis lafarratti mo'uuf jiru jedhanii ameen. Maqaa Waaqayyoo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti jaallatamaadhaaf amanamaa kan taate yaa Gooftaa, Gooftaa Waaqa qabeessaa, Gooftaa araara qabeessaa, Gooftaa jaalala qabeessaa, yeroo kanaaf si galateeffanna. Guyyaa kanaaf si galateeffanna. Yaa Waaqayyoo maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin galanni bara baraan ulfinni bara baraan siif haa ta'u. Ammas immoo nu gidduutti argami. Dubbii kee sagalee kee nu barsiisi. Maqaa ilma kee Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ameen. Waa'ee mootummaa Waaqayyoo isa kanarratti dubbatamaa ture, dubbatamaas jira. Mootummaan Waaqayyoo kun maali jedhamu irratti walii wajjin ilaalla. Achumaan immoo mootummaan Waaqayyoo eenyu bakka bu'aa mootummaa Waaqayyoo kana isa jedhamu walii wajjin ilaalla. Bu'aan mootummaa Waaqayyoo immoo maal isa jedhamu walii wajjin ilaalla. Mootummaan Waaqayyoo mootummaa hafuuraati. Akkuma boloonni dubbachaa turan mootummaa hafuuraati. Maatiyos 12:28, Luqaas 11:20. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos seexana baasennaan irratti guunguman. Ani hafuura Waaqayyootiin seexana kanan baasu erga ta'e, hafuuramaa kanan baasu erga ta'e, mootummaan Waaqayyoo isinitti dhiyaateera jedhe. Mootummaa Waaqayyoo nuyi jennu kun mootummaa fooniif dhiigaa miti. Isa biyya lafaa kanaa wajjin namoota biyya lafaa kanaa wajjin wal'aansoo wal qaban miti. Mootummaa hafuuraa isa bantii Waaqaa keessa taa'ee irra lafaa kana dukkana lafaa kanaa sirratu isaa wajjin isa wal'aansoo godhanidha. Mootummaa dukkanaa isaa wajjin wal'aansoo isa wal qabanidha. Isa jireenya namaa adoochu, isa biyya lafaa kana sirratu, isa biyya lafaa kana balleessu, isaa wajjin wal'aansoo kan ittiin qaban mootummaa hafuuraa kan Gooftaa. Efesoon 6:12 irratti argattu.
isa qilleensa irratti humna qabu wajjin isa wal'aansoo godhan hafuuraan jechuudha. Isa biyya lafaa kana bulchu, isa biyya lafaa kana dhuunfatee abboomu, isa harka jala galfatee waan barbaade godhu, isa mootota biyya lafaa kana bulchu, isa mootota biyya lafaa kana garboomsee ergatu, akka barbaade ittiin dhimma ba'u, akka barbaade ittiin ajjeesee ittiin waan barbaade nama godhu, kan hafuura hamaa isa abbaa dukkanaa, isa abbaa sobaa kanaa wajjin kan wal'aansoo goonu hafuuraan mootummaan Waaqayyoo yommuu dhufu isa kanaa wajjin wal'aansoo akka godhan nama godha. Inni kan biraa mootummaan Waaqayyoo mootummaa nagaati. Mootummaa nagaadhaan gara namaa dhufu mootummaa fayyinaa, mootummaa nagaa. Qariyaas boqonnaa 9:9-10 dubbisa. Siya namoota Xiyoon guddaa gammadaa, siya namoota Yerusaalem guddisaatii sagalee gammachuu dhageessisaa. Kunoo mootiin keessan inni qajeelaan, inni moo'aan gad of deebisee harree yaabbii keessaa ilmoo harreerra taa'ee gara keessan hin dhufa. Ani biyya Israa'el konkolaataa Yerusaalem keessaas fardeen lolaa nan balleessa. Hiddaan lolaa hin cita. Mootichi sabatti nagaa hin labsa. Mootummaan isaa galaanaa hamma galaanaatti, lagaa hamma dhuma lafaatti hin bal'ata. Isiniin immoo sababii kakuu isa dhiigaan isinii fi dhaabameetiif jedhee warra isin duraa hidhaman boolla bishaanii hin qabne keessaa isiniif hin baasa, isiniif nan baasa. Isin warri hidhamtan abdiidhaan jirtan deebi'aa, har'a dachaa lama akka isiniif deebisu ani isinitti nan himaa jedha. Ameen. Mootummaan Waaqayyoo kun mootummaa nagaa, mootummaa qajeelummaa, mootummaa akkasiiti jechuudha. Mootummaan Waaqayyoo jechuudha mootummaa nagaa, kan qajeelummaa, kan nagaa, kan walqixxummaa, kan tokkummaa, kan ilmaan namaaf walqixxummaa, dhala namaaf walqixxummaa, sanyii namaaf walqixxummaa, uumamaaf walqixxummaa, maatiidhaaf walqixxummaa, kan gaa'ilaa walqixxummaa, kan jireenyaa walqixxummaa, mootummaa akkasiiti jechuudha. Mootummaa Waaqayyoo jechuun mootummaa akkasiiti jechuudha. Mootummaa Waaqayyoo. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kadhata keessatti yommuu barsiise akkana jedhe, kadhata keessatti yommuu kadhattan mootummaan kee haa dhufu jedhaa jedhe. Wangeelaa Maatiyoos boqonnaa 6:9 dhaqee nan dubbisa 9-13. Egaa yommuu kadhattan yaa isa waaqarra jirtu abbaa keenya, maqaan kee qulqulluu ta'ee haa eegamu, mootummaan kee haa dhufu, jaalalli kee waaqarratti akka ta'u akkasuma immoo lafarratti haa ta'u. Soora irraa borii nu barbaachisu har'a nuuf kenni. Akkuma nuyi warra nu yakkaniif dhiifnu yakkaa keenyas nuuf dhiisi. Yoo qoramattis nuun galchin, hamaan oolchi malee mootummaan, humni, ulfinnis barma baraan kan keetii. Ameen jedha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal jedhee? Isa jalqabaa yommuu kadhattan akkana jedhaa kadhadhaa. Waaqarra kan jiraattu abbaa keenya, maqaan kee qulqullummaatti eegamu jedhaa jedhe. Inni lammaffaan immoo mootummaan kee haa dhufu jedhaa jedhe. Mootummaan Waaqayyoo namni guyyaa guyyaatti yommuu kadhatu kadhannaa kanaan kadhachuu turre jiraata. Kadhannaa kanaan jedhannaa yaa abbaa keenyaa jedhamu kana kadhannaa gooftaan barsiise, kadhannaa isa guddaa jedhamee waama. Waan hundumaa qaba. Wanta hundumaa waan barbaachisaa ta'e ofitti hammatee jireenya bulmaata namaaf, jireenya namaaf, ilmaan namaaf Waaqayyo wajjin tokkummaa Waaqayyo wajjin kan namatti fidu. Darbee immoo mootummaan kee haa dhufu inni jedhamu kun hiikaa qabanni gooftaa Yesuus Kiristoos kadhannaa kana gabaabsee kaa'e. Yeroo hundumaa namni kamiyyuu amma dhaggeeffachaa kan jirtu, eessa jiraadhu, kamiyyuu jiraatu kadhannaa gooftaan barsiise kana bari. Sagalee qooqaan ofii keessiin bari. Kadhannaa gooftaa kana kadhachuu barraan baay'ee gaariidha. Kadhannaa gooftaa kun kadhannaa guutuudha. Kadhannaa mootummaa Waaqayyoo wajjin walitti nama fidu. Mootummaan kee haa dhufu. Mootummaan Waaqayyoo akkasumatti nu jira biyya lafaarra. Utuu mootummaan Waaqayyoo hin jiru ta'e biyyi lafaa kun jiraachuu hin dandeessu. Akkasittiin tarreedhaan, tooraan jiraachuu hin dandeessu. Tooraan buluu hin dandeessu. Tooraan jiraachuu hin dandeessu.
biyya lafaa kun utuu mootummaa waaqayyoo hin jiru ta'e mootummaa waaqayyootu jira. Mootummaa biyya lafaarra mootummaa waaqayyoo kun kan jiru karaa lama tokkodha. Tokko mootummaa waaqayyoo seeraan jira. Seerris kan waaqayyoo biraatiif kenname jechuudha. Seera jechuudha. Seera jechuun nama muume waaqayyoo seera kenneef. Abboommii kenneef. Abbaan jireenya isaa gadhiisii akka hin taanetti. Seerri hin jiru taanaan mani namaayyuu akka godoo ishee bakkee keessaa taati. Balbalaan qabadha. Abbaan arge walitti hidhee keessa taa'ee barbaade immoo achi taa'ee tuutee achi taa'ee waan barbaade hojjetee keessaa ba'a. Keessan bulmana miti waan ta'eef godoo karaarraati manumti namaadha. Seerri hin jiru naa ta'e. Abboommin hin jiru naa ta'e. Maaliif jireenya dhala namaa keessa abboommin hin jiru naa ta'e seerri hin jiru naa ta'e dhalli namaa jiraachuu hin danda'u. Hojjetee jiraachuu hin danda'u. Nama ta'uu hin danda'u. Kanaafi waaqayyo maal ta'e dhala namaa kanaafi uumama kanaafi dhala namaa kanaafi maal kaa'e waaqayyo seera kaa'e boomii kaa'e. Yommuu bishaan badiisaa keessa yommuu baanes bishaan badiisaa keessa ammoo afaan hafe Noohiif ijoolleensaa dubartiin ijoolleessaa namni lubbuun 8 yommuu baanii waaqayyo kanatti dubbate waaqayyo kanatti dubbate namaaf haboo kenne. Namaaf haboo kenni uumama kana bulchi jedhee uumama kana harka keetti kenne jedhee tooraan itti jiraadhu tooraan jedhee hemmeedhaan jedhee dhiiga isaanii harka kee keessaan barbaade uumama kana yommuu nyaattu qaliitii kutiitii nyaadhu malee akka miilee akka ittiin taphanne jedheeti waaqayyo itti hime. Maaliif akkasitti hin gorsi dhiiga isaanii harka namaa keessaan barbaade dhiiga obboleessaa immoo harka namaa obboleessaa keessaan barbaade dhiiga namaa nama harkaan barbaade. Maaliif waaqayyo seera abboommii kaa'e jechuudha. Namni akka inni seera malee hin jiraanne. Kanaaf kun jaallannees jibbines biyya lafaa kana keessa kanaaf bulla jechuudha. Seera kanaaf eenyuyyuu ajajama eenyuyyuu bula jechuudha. Seeraaf kanaaf jiraata jechuudha namni. Inni lammaffaan seera jaalalaa abboommii kan waaqayyoo kan jaalalaa mootummaa waaqayyoo kan jaalalaa ijoolleen waaqayyoo kan itti jiraatan. Ijoollee waaqayyoo kan itti jiraachaa turan kan ittiin jiraatan inni kun mootummaan waaqayyoo kan hafuuraa isaa Saadiraaq fa'aa ittiin jiraatan isaa Abdineegoon fa'aa Misaaq fa'aa ittiin jiraatan isa Daani'el fa'aa ittiin jiraatan kan hafuuraa kan waaqayyoo isa nama keessa dhufee galee nama bitee obbitanii jireenya ofii obbitanii waaqayyoof obbitanii utuu nama bitin obbitanii utuu nama hojjechiisin ofiin ta'anii waan badu laalee isa hojjetu waan barbaachisaa ta'e hojiirra oolchee waan barbaachisaa ta'e waan dhibee ta'e ofii isaan hojjete akkas godhi akkas gooteettaa sana gooteettaa akkas gootee maal gootee isaan jenne isa amanamummaan namni ofiifis amanamaa ta'e manaaf amanamtuu taate namaaf amanamaa ta'e waaqayyoof amanamaa ta'e isa namni ofuma isaatii dhimma isaa jiraatu jechuudha waaqayyo wajjin isa namni dhugaatti jiraatu qajeelummaatti jiraatu. Qajeelummaatti dhugaatti qajeelummaatti waaqayyo maallaan jedhe jechuudhaan inni jiraatu isa Yooseffaa jiraatan isa Yooseffaa mana Phooxifaar lafatti gurguraman nyaata jedhanii akka ittiin taanii obbitee jiraate utuu nadhittiin utuu isheen guyyaatti utuu isheen dhuftee utuu isheen sii wajjin ciisettu jiraateen didee jiraate dhumarratti gaafa isheen qabatte itti gadhiisee bahe ulfinaaf ta'e namni waaqayyoo kun ulfinaaf ta'e gad hin taane. Mootummaa waaqayyoo kun yommuu dhufu nama godha namni ta'a jedhee yaanne namni dhimma baasa jedhee yaanne namni waan ta'a jedhee yaanne nama fuudhee nama godha. Yoosef mana hidhaa yeroodhaaf yoo galeeyyuu mootii ta'ee deebi'ee abbaa manaa ishee irratti gooftaa ta'e maaliif jireenya isaa keessa obbita jechuudha. Mul'ata. Waaqayyoo kun mul'ataan nama keessa ta'a malee akka ittiin callee nama keessa mul'ata abdii amantii. Kanaan nama keessa ta'a mootummaa waaqayyoo. Kana egaa yommuu wanta tokko dhufu dhaddareen dura dhaabbata waan ulfina waaqayyootti bu'u ittiin hojjetu waan ulfina waaqayyootti nama bu'isu hin godhu. Mootummaa waaqayyoo nama hin gooyisu. Obbitee akkana jiraatu godha. Obbitee nama godha. Abbaan argee namatti hin taphatu. Dubartii ishee Samaariyaa sana wangeelaa waan boqonnaa 4 keessatti utuu isheen bishaan waraabirtuu saayitii jaatti Yesuus bira dhaqe utuu karaa deemutti goree bishaan naa buddis ittiin jedhe. Algoota bishaan keenya immoo dudduu waatoo namaa Yuudiiti warri Samaariyaa fi warri Yuudotaa wal bira dhufan. Gara dubartittiin maal? Dubartittiin gaalamoota. Hundumatu abbaa manaa isheeti. Waanuma jiru abbaa manaa isheeti. Kanaaf Yesuus dhaabbatee haasofsiise bishaan maaliin sii buusa jette.
Meera koo budduseen qabdu jette nama Yihuudii teette. Annaa Yesuus utuu beetteere na kadhatta turteeri. Annaa Yesuus meera kee abbaa manaa qabdaa dee gaafate. Abbaa manaa hin qabutti. Shan qabdattiin jedhee Yesuus. Isheen ammaa gowwoomsuu barbaadde Yesuusiin. Yesuus shan qabdattiin jedhe. Kana booddee hirnaate. Nama siin dubbachaa jiru tokko isaa. Gaafa Yesuus isheeraan dubbatu achumaan hirnaate. Fiiddee dhattee mandaratti dhattee itti himte. Namicha gudii natti hime tokko jira jette. Namoota yaaftee fidde. Inni dhaggeeffata Yesuusin gaafa dhaggeeffatan. Gaafa dhaggeeffatan warri jarri immoo gaafa dhaggeeffatan. Boo isa dubbattu miti nooma dhageenyirra namichichi. Nuyuu dhageenyirra muubanneerra eenyu akka inni ta'edhan. Yesuus itti beeka kana booddee Yesuus dubartittii sanaan. Yesuus dubartittii kana masiitu dhufa jedhanii abboonni keenya gaara kanatti yaa'anii eegu jetteeti dubbatte. Dhuguman siin jedhaa. Isin waan hin beekneef sagaddu jedhe gooftaa Yesuus Kiristoos. Gaara kanatti yerootti namoonni saganneen dhufa jedhe. Namoonni hafuuraaf dhugaadhaan yerootti sagadantu dhufa jedhe. Wangeela Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 23-24 irratti. Abbaanis immoo kan akkasii jaallate warra hafuuraaf dhugaadhaan Waaqayyoof sagadan jaallate. Isa tiyyattu miti jedheen silaayyuu jedhaniiru silaayyuu masiin dhufa jennaan. Inni siin dubbatuun isatti hin jiru Yesuus. Masiicha jedhe gooftaa Yesuus. Masii inni mootummaa Waaqayyoo inni jedhamu kun isa masiidhaan bulu jechuudha. Masiicha Kiristoosin isa bulu jechuudha. Yesuus Kiristoosin isa geggeeffamu Yesuus Kiristoos masiichi. Isa waan hundumaa isa hiikuu danda'u. Kanaaf gooftaa Yesuus Kiristoos mootummaan kaa dhufu jedha kadhadhaa jechuunsaa kanaaf jedhe gooftaa Yesuus Kiristoos. Mootummaan Waaqayyoo dhufee jennaan gaa'illi hin badu. Mootummaan Waaqayyoo dhufee jennaan maatiin hin badu. Mootummaan Waaqayyoo dhufee jennaan naannoo mandarri hin badu. Mootummaan Waaqayyoo jiraatennaan olla biyyi hin badu. Mootummaan Waaqayyoo hin jiru taanaan seexanatu balleessa. Nama saama seexan. Jireenya namaa saama. Bultoo namaa saama. Seexan qe'ee namaa saama. Qabeenyaa namaa saama. Mootummaan Waaqayyoo yommuu dhufu manatu simboo godhata. Namatu simboo godhata. Ulfina namarra bu'a. Mootummaa Waaqayyoo dhufu ulfina qaba. Fakkeenyaaf namoonni garaatti yaadne ulfina guddoo ulfina bareedaa qabu. Warra namni kun nama ta'an jennetu ulfina bareedaa jedhanii ulfina simboo qabu. Mootummaa Waaqayyoo yommuu dhufu bakka irraa fuudhee nama godha. Mootummaa Waaqayyoo yommuu dhufu lafa tikaatii fuudhee nama godha. Mootummaa Waaqayyoo yommuu dhufu namni hin barata. Namni baratee nama hin qara nama qara mootummaa hafuuraati waan ta'eef nama qara. Waan hin barbaachifneef hin bitamu. Amala hin barbaachifneef hin bitamu. Suusiif hin bitamu. Dhugaatiif hin bitamu. Gaala mootummaaf hin bitamu. Kabajamtuu taati kabajamaa ta'a. Kan kanaa achiidha abbaa argetu garba nama godhata. Mootummaa Waaqayyoo jiraannaan kosii keessaa fuudheeti Waaqayyo warra gatamoo ilaalati kosii keessaa fuudheeti Waaqayyo mootii godheekaa. Mootii jechuun nama caalu jechuu miti mootummaa Waaqayyoo jechuun. Biyya lafaa hin caalta. Gaafa mootummaa Waaqayyoo gara kee dhufu. Xinnaattuu guddattuu jaarsa ta'uu jaartii haa taatu xinnoo haa taatu mucaa haa taatu maal haa taatu maatii haa qabaattu haadhaafdu hin caalu. Namni mootummaa Waaqayyoo dhufu nagaa walii wajjin jiraata wal jaallataa wal dhagaa walii abboomaa utumaan hin ta'in waan barbaachisu dhufee dhiyeessaa waan barbaachisu dhiyeessiti waan barbaachisu dhiyeessaa waan barbaachisu hin jaallatama jechuudha. Ija namaa duraan tochuu namni ija namaa duraan tochuu. Maal Neemiyaan daadhii buusa miti. Neemiyaan booji'amaadha daadhii buusa. Garuu kan nama dhibu naa jiraate Neemiyaan daadhii buusu iyyuu malee nama hinaaffaa gaarii qabu. Nama bareedaa ilma bareedaa waan tokko naa qabu ta'eyyuu nama hinaaffaa gaarii qabu. Nama eenyummaa isaa eeggatu. Nama eenyummaa abboota isaatii eeggatu. Eenyummaa amantii isaatii nama eeggatudha. Nama laafaa miti. Gaaf tokko warri biyya Yihuudaati obboloonni dhufani gara isaa dhufan maal hojjeta biyyee gaafate. Yerusaalem naannoon ishee dhubate masaraan ishee gubate diigamee akkam taane ta'e jedhanii itti himan. Neemiyaan namatti hin dubbanne. Neemiyaa boqonnaa tokko mana fudhatte ilaaltanni qalbii diddiirannaa galee Neemiyaan. Cal jedhee daadhii buusaa qalbii diddiirrate Neemiyaan. Waaqoo duratti si yakkineerraa. Manni baakoo si yakkineerraa isa jedhuun qalbii diddiirrate fuula Waaqoo duratti. Isa guyyaa tokko miti, isa yeroo tokko miti, isa torban tokko miti. Amma ji'a 4 amma ji'a 5 hin ture fuula Waaqoo hamma Waaqayyoo deebii isaa kennutti. Gaaf tokko garuu
fuula isaatu maal ta'e argame? Nama hubamaa ta'uu isaatu mul'ate. Maal taatetti hin jedhe mootichi. Maal taatetti waane dubbachuuf hin danda'u, himachuuf hin danda'u, kana jedhennaa jedhame hin danda'u. Kanaafi calluma jedhee Waaqayyo wajjin ture. Kun meereen kun maanii garaa keessaati. Kun rakkina garaa keessaati ittiin jedheen. Mootichi utuu inni daadhii buusaaf jiru masaraan Yerusaalem gubatee diigamee waan labbaa abboota kootii diigamee. Kana jira jaalala mootii yoo ta'e immoo akka naqee ijaaruu fi mootichi jedhe nama hiyyamu jedheen gaditti baasee sodaachama gaditti baase. Hammamsi fudhata karaan keedhe. Hammamsi fudhata jedhe. Hammam deemta jedhe. Maal si barbaachisa jedhe. Waan tokko immoo qabu. Warra deen xibbaqaa yookaan warra bosona hedduu bosonaa mini isaanitti hin barreesseef nageenyaaf waan hundumaa qat godhe waan barbaachisu kenneef dhaqee kan ijaaru. Muka warra jaratiitti inni yamsiisee ni yameef fardiin kennameef farda yaabbatee dhaqee ijaarii bee dhaqee jaratti warra achi keessa warra waan ta'ani dhaqee ni ijaarii. Tutti roodisanii utuu arrabsanii qat godhee ijaari masaraa sana. Masaraa Yerusaalem inni ijaarsee duwwaa miti waan hundumaan raakute. Erga ijaarsa sana yeroo dheeraa erga fixanii booddee wanta hundumaatti godhee goolillee itti kaasaniiru. Nu yeroon kun yeroo ulfaataa jedhanii yeroon kun yeroo rakkisaadha. Nuyi liqiin nurra jira. Midhaan bitachuudhaaf jennee nuyi horii fuuneerra. Kanaaf ijoolleen keenya garbummaa galteetti jedhanii itti ursanii naaneetti. Nehemiyaan warra achuma keessa teessee warra Yihuudoota garboonfattee warra liqiidhaan garboonfatte irraa ifate. Hin kassiise irraa abaaree irraa kassiise irraa ifateen attabittiin dhala obboloota keessan attabittiin garboonfattanii irra teessutti hin jirre irraa ifate hin qajeelcheef hin sirreesseef. Waaqayyoof galanna ta'u. Mootummaan Waaqayyoo ammoo namarratti moo namni waan qajeelaa godha, waan ta'u godha, waan ijaarsaaf ta'u, waan seenaaf ta'u, seenaa gaarii, ijaarsa gaarii. Hojii gaarii mootummaa Waaqayyoo ammoo namarratti moo akkas. Bara kanatti immoo eenyu mootummaa Waaqayyoo inni Yesuus Kiristoos inneerra. Yesuus Kiristoos kun maal? Yesuus maal? Akkamittiin jennee yaaduu dandeenya. Barri kun bara rakkina yoo ta'e barri nuyi keessa barri kakuu haaraa kuni wanti hundinuu baratti saaxilamee kaa'amee caaffata qulqullaa keessatti wangeela keessatti barri gara isheen itti adeemtu barri kun itti adeemu Yesuus Kiristoos qoccoree ofii isaatii dubbatee barsiise. Isa kaan immoo karaa raajota isaa bartoota isaatiidha ergamoota isaatiidha mul'ataan barsiise qoccoree dhumee gara isheen itti hin geessu baratti kaa'amee jiruudha. Barri kun jechuun nama hin danqu jechuudha. Bara mootummaa Waaqayyoo satti godhee himee lafa kaa'edha Yesuus Kiristoos. Dukkana dhiibaa irra miti. Dukkanatti adeemaa jirra miti. Rakkina jiraachuu danda'a. Dhiphina jiraateyyuu dukkanatti adeemna miti. Akkasitti yaadannaa ta'e sirri miti. Dhaloota Kiristoos dura warri turanii warra dukkana keessa jiraatanidha. Bara dukkanaati. Bara rakkinaati. Bara mul'ati hin jirre. Yeroo mul'ati yoo badee yeroo raajiin itti badee yeroo jira. Waggaa 400. Garuu keenya bara Yohaannis Cuuphaadhaa jalqabee amma ammaatti wangeela mootummaa Waaqayyootu lallabamaa. Wangeela mootummaa Waaqayyoo lallabamaa. Wangeelli mootummaa Waaqayyoo kun immoo mul'ata Waaqayyootti biyya lafaa kana bituu mul'ata mootummaa Waaqayyooti isaan ittiin biyya lafaa kana bituu isaan ittiin biyya lafaa kana amansiisuudha. Waa beekuun nurra jira. Kiristaanota kan taatan amma kan dhaggeeffattan waan tokko beekutu irra jira. Beekutu nurra jira. Baratti gooftaa Yesuus Kiristoos qat godhee wanta hundumaa fixee qat godhee lafa kaa'edha. Kanaaf mul'ata boqonnaa 5 keessatti yommuu arginu caaffata tokko argina hin dubbisa. Mul'ata boqonnaa 5 lakkoofsa 1-10tti. Yommuu san mirga isa teessoo irra taa'ee sanaati macaafa maramee taa'u tokko nan arge. Macaafichas keessaaf duubaan caafamee ergaa caafamee immoo mallattoo 7 mallatteeffamee ture. Ergamaa innaan qabeessaa sagalee isaa dhageessisee mallattoo macaafichi ittiin cufamee irraa kutee macaaficha banuudhaaf kan malee eenyu jedhee labsu tokkos nan arge. Waaqa keessaa lafarraa lafa jalaas tokkollee macaaficha banee keessa isaa ilaaluu hin dandeenye. Tokkollee macaaficha banee keessa isaa ilaaluuf kan hin malee waan hin argamneef baay'isee nan boo'e. Maanguddoota keessaa inni tokko immoo hin boo'in kunoo leencichi gosa Yihuudaa hidda Daawit ka'ee mo'eera. Inni mallattoo sana 7 kutee macaaficha banuu hin danda'a. Jan jedhutii dhagaye. Teessicha duraas uumama lubbuu qaban
arfanii fi maanguddoota gidduu hoolaa waan qalame fakkaatee dhaabbatu tokko nan arge. Hoolichi gaanfa torbaaf ija torba qaba ture. Isaan torban kun hafuurota Waaqayyoof hojjechuudhaaf guutummaa biyya lafaatti argamanidha. Hoolichi yeroo sanatti dhaqee harka mirgaa isa teessoo irra taa'ee jiru keessaa macaaficha fudhatee uumamni lubbuu qaban arfan maanguddoonni 20 arfanis hoolicha duratti gombifaman. Adda addaan kiraaraaf qodaa ixaanaa itti aarsan isa warqee irraa hojjetame of harkaa qabu. Ixaana qodicha keessa guute ture. Innis kadhata warra Waaqayyoof qulqullaa'aniiti. Isaan faarfannaa Waaqayyoof faarfannaa haaraa yommuu faarfatan, ati macaaficha fudhachuudhaaf mallattoo isaas banuudhaaf kan malteedha. Ati ofii keetii qalamtee gosa hundumaa keessa, afaan hundumaa keessa, nama hundumaa keessa, saba hundumaa keessaas namoota dhiiga keetiin Waaqayyoof bitte. Waaqayyoo keenyaaf mootummaadhaaf luboota isaas akka ta'an isaan godhatte. Isaanis lafarratti mo'uuf jiru jedhanii faarfatan jedha. Maaliif caafamee mallattoo torbaan itti mallatteeffame eenyullee kutee dubbisuu kan hin dandeenye. Eenyu kutee dubbisuudhaaf kan hin dandeenyetu ture. Eenyuyyuu kutee dubbisuu hin danda'u. Kanaaf abbaan mul'ataa Yohaannis maal ta'e? Nan boo'eedha. Waaqarras kan kutee dubbisuu hin jiru. Lafarraas kan kutee dubbisuu hin jiru. Lafa jalaas kutee kan dubbisuu hin jiru. Kana fuudhee kan dubbisuu hin jiru jedhee nan boo'eedha. Kana booddee maanguddoota 20 arfan keessaa isaan keessaati tokkodha hin boo'in naan jedheen. Macaaficha kutee kan dubbisu kunoo leencichi gosa Yihuudaa hidda Daawit keessaa ka'ee mo'eera. Inni mallattoo sana torban kutee macaaficha banuu hin danda'a naan jedheen. Waaqayyoof kadhannaa ta'u. Boo'icha isaa kana hin boo'e. Ergasii booddee maal ittiin jedhu? Kan kutee dubbisee hiiku jiraati. Hin boo'in. Inni sanyii Daawit ka'eera. Mo'eera. Iddoo fudhateera waan ta'eef kutee dubbisaa. Boo'in. Yommuu akka jedhu satat jennaan maanguddoo 24 gidduudhaan hoolaan waan qalame fakkaatu tokko achi as ba'eera mul'ata. Hoolichi achi as ba'eera. Ammoo achi as ba'u satat jedhee dhaqeetiidha. Hoolichi gaanfaa torba qaba jedha. Ija torba qaba jedha. Isaanis warra biyya lafaarraa asiifatti adeemanii mootummaa Waaqayyoof hojjetan biyya lafaa guutummaa irratti. Kana booddeedha waldaa kiristaanaa jechuudha. Hoolichi yeroo sanatti dhaqee harka ergaa isaa mirgaas teessoo irra taa'ee sana jiru keessaa macaaficha fudhateedha. Ammoo inni macaaficha fudhatu maanguddoonnii fi uumamni lubbuu qaban 4 hin gombifaman jedha. Waaqayyoon duratti sagadan jedha. Sagadan jedha. Waaqayyoof galata dhiyeessan jedha. Faarfatan jedha. Faarfannaa haaraa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Rigitu? Aliifi. Maaltu ta'uuf jedha? Hiikamaaf. Hiikamaadha. Ibboon kee hiikamaadha. Waan si yaaddeessu waan itti boo'isu hiikamaadha. Hiikamaadha. Ofiisitti dubbata miti Waaqayyo. Amani. Ofiisitti lallaba miti Waaqayyo. Amani. Ofiisitti dubbata miti Waaqayyo. Ofiisitti lallaba miti sabanan. Yookaan immoo diraaman hojjechiisaa jira miti Waaqayyo. Waaqayyo hojii qaba. Waaqayyo si jiraachisuuf, si fayyisuuf, si furuuf, si hiikamuudha si hiikuuf. Tigana gurguddaa dhufee naa hiika itti yaadda. Yesuus Kiristoos hiikeera. Yesuus Kiristoos kutee dubbise. Robbanii kee boo'icha kee Yesuus Kiristoos boo'aa jirtu Yesuus Kiristoos dubbiseera. Dubbisee Yesuus bira ga'eera. Galeera Yesuus harka. Rakkinni kee Yesuus bira ga'eera. Dhiphinni kee Yesuus bira ga'eera. Muddami kee Yesuus bira ga'eera. Isa koronaa si sodaachise si dhiphisu Yesuus bira ga'eera. Sodaatin. Inni badin. Yaaddayin. Kana booddeen hin faarfatan jedha. Maal jedhanii faarfatanii? Ati macaaficha fudhachuudhaaf mallattoo isaa banuudhaaf kan malteedha. Ati ofii keetii qalamtee gosa hundumaa keessa, afaan hundumaa keessa, nama hundumaa keessa, saba hundumaa keessa namoota dhiiga keetii Waaqayyoof bitte. Waaqayyo keenyaaf mootummaadhaaf luboota isaa akka ta'an isaan godhatte.
luboota gooftichaa luboota waaqayyoo keenya akka ta'an isaan godhatte jedhan Yesuus hin faarsa Yesuus isaan lafa irratti mo'uuf jiru warratti gosa lafaa keessaa bitte warratti dhiiga kee bitte sanyii namaa keessaa qomoo namaa keessaa afaan jedhu keessaa warratti bitte kun hin mo'u isaanis lafa irratti luboota abbaa ta'anii luboota gooftaa ta'anii hin mo'u jedhe. Boqonnaa 6 lakkoofsa 1 amma 4 dubbisa. Kana booddee hoolichi mallattoowwan 7 keessaa isa tokko utuu banuu nan arge. Uumama lubbuu qaban 4 keessaa immoo inni tokko sagalee akka kakawweetiin kottu jechuusaa nan dhaga'ee jedha. Mallattoo isa tokkoffaa banee dubbise. Ani achi ilaaleen farda adii tokko arge. Inni fardicharra taa'e immoo hidda harkatti qabatee gonfoo tokkos isaaf kenname inni mo'aa ammas mo'uudhaaf hin ba'eedha. Lakkoofsa 2 yeroo hoolichi mallattoo isaa lammaffaa bane immoo uumamni lubbuu qabu inni lammaffaan tokkottu naan jechuusaa nan dhaga'eedha. Farda biraa diimaa biluu tokkos hin ba'eedha. Isa fardicharra taa'eef immoo nagaa lafarraa balleessuu fi namoonni akka wal gorra'an gochuun hin kennameef jedha. Akkasumas billaan guddaan tokko isaaf kennameedha. Kun immoo isa nama wal ficcisiisu. Isa nama akka namni wal fixu. Isatu ba'eedha. Maaliif mallattiin inni cufamee taa'u suni sana baata jechuudha. Kanaaf eenyu dubbisuu hin dandeenye. Hin ba'eedha. Isa addunyaan ittiin dhumaa jirtu jechuudha. Yeroo hoolichi mallattoo sadaffaa bane immoo uumamni lubbuu qabu inni sadaffaan kottu jechuusaa nan dhaga'e. Anis achi ilaaleen farda gurraacha tokko arge. Inni fardicharra taa'es madaalli of harkaa qaba ture. Yommus an wanta sagalee fakkaatu isa uumama lubbuu qaban 4 gidduudha. Qamadii safartuu xinnoo tokko gatii dadhabbii guyyaa tokko garbuu safartuu xinnoo 3 gatii dadhabbii guyyaa tokko godhi ejersaa fi muka wayinii garuu hin miidhin jedhu nan dhaga'e. Argitu inni kun immoo isa midhaan lafarraa balleessu. Isa midhaan lafarraa balleessu. Isa ija midhaanii lafarraa balleessu. Isa lafarraa balleessu. Isa ba'eedha. Isa beelaa abbaa beelaatu ba'ee jechuudha. Argame jechuudha. Inni arfaffaan immoo mallattoo sana immoo hoolichi bane yeroo hoolichi mallattoo isaa arfaffaa bane immoo sagalee uumama lubbuu qabu isa arfaffaa kottu jechuusaa nan dhaga'e. Yommus ani achi ilaaleen farda baalqajjii tokko na arge. Inni fardicharra taa'es maqaansaa du'a hin jedhama. Mootummaan warra du'aniis isa duukaa adeeme. Lafa kana irratti harka 4 keessaa harka tokko billaadhaan, beelaan, dha'ichaan, bineensa caakkaatiin akka ajjeesaniif haboon isaaniif hin kenname jedha. Dhageessu miti? Irra deebi'een dubbisa. Yeroo hoolichi mallattoo isaa arfaffaa bane immoo sagaleen uumama lubbuu qabu isa arfaffaa kottu jechuusaa nan dhaga'e. Yommus ani achi ilaaleen farda baalqajjii tokko arge. Inni fardicharra taa'es maqaansaa du'a hin jedhama. Mootummaan warra du'aniis isa duukaa adeeme. Lafa kana irrattis harka 4 keessa harka tokko billaadhaan, beelaan, dha'ichaan, bineensa caakkaatiin akka ajjeesaniif aboon isaaniif kenname jedha. Isa kana jechuudha. Maal qabaa? Addana keessa kan jiru tokko harka biyya lafaa kana lafa kana irratti harka 4 keessa harka tokko ergamaa du'aa jechuudha. Maqaansaa du'aa kan jedhamutu baay'ee ergamaa du'aa. Inni kun jedha nama irratti billaa ajajaa jechuudha. Jireenya namaa irratti billaa ajajaa, beela ajajaa, dha'icha ajajaa, bineensa caakkaatti ajajaa, hin nyaachisaa. Karaa hundumaan jireenya namaadhaa dha'ichaan kanaan jedha irra lafa kana irraati jedha harka 4 keessa harka tokko fixeedha. Harka 4 keessa harka tokko fixeedha. Argitu? Isa nama haxaa jiru kun argitu? Isa nama haxaa jiru kun jireenya namaa haxaa jiru kun dhala namaa haxaa jiru kun guddaadhaan jenne xinnaadhaan jenne biyya xinnaadhaan jenne biyya yeessan jenne biyya sooressan jenne isa nama hundumaa haxaa jiru kun isaadha. Karaa garaa karaa hundumaan isa nama lolu billaadhaan namatti gadhiisuudhaan billaa namatti gadhiisuudhaan beela namatti gadhiisuudhaan hiyyuma namatti gadhiisuudhaan karaa
hundumaa isa jireenyaa isa addunyaa kana barbadeessu jechuudha. Isa addunyaa kana barbadeessu. Karaa hundumaa harka afur keessa harka tokko jechuun salphaa miti gaa. Salphaa miti. Kana jedha. Kana gaa eenyutu hiikee kaa'e? Hoolichatu hiikee kaa'e. Kaa'eera hoolichi. Namatu itti fayyadamne malee hiikamaadha wanti jiru. Wanti jiru hiikamaadha. Hiikamaadha wanti jiru. Hiikamaa. Hiikamaa. Hiikeera. Dubbii Waaqayyoo hiikee. Kanaan dura hiikee kaa'e malee. Namaatu maaliif itti hin fayyadamne namni? Namni maaliif itti hin fayyadamne? Namoonni mootummaa Waaqayyoo sana jibbu mootummaa hafuuraati waan ta'eef mootummaan hafuuraa kun immoo wal lama qixxeessa waan ta'eef akkamittiin gadi bu'ee mucaa wajjin akkamittiin gadi bu'ee sagadaasa jedhamutu jira. Akkamittiin yookaan immoo hojjetaa koo wajjin Waaqaaf sagadaasa jedhamutu jira. Mootummaa Waaqayyoo yommuu dhufu immoo nama hundumaa wal qixxeessa. Iskeelii nama waliin caalchisu mootummaa Waaqayyoo. Madaalli nama waliin caalchisu mootummaa Waaqayyoo. Kanaafiyyuu addunyaatu dubbii Waaqayyoo kana sirriitti fudhattee lallaba isaaf hubattee dhaggeeffattee qajettee hin jiraanne malee amma dhumaatti jira. Kanaaf furtoon jira. Furtoon eenyu? Yesuus. Ameen. Kanaaf Waaqayyoo fayyisaa biyya lafaaf inni laateef sababii kanaaf inni Yesuus jireenya isaa ilmaan namaa laateef kanaaf isa du'ee du'aa ka'e kanatu hiika furtoo dhala namaadha. Isa du'ee du'aa ka'e kanatu biyya lafaa kanaaf isa dhiigisa biyya lafaaf dhangala'e kanatu isatu biyya lafaaf furtoo kenna, isatu hiikaa kenna, isatu nagaa kenna, isatu fayyina fida, isatu furmaata fida, isatu hiikama fida. Dhalootaan kan kaasuu danda'u mootummaa Waaqayyooti. Mootummaa Waaqayyootu nu kaasuu danda'a. Mootummaa Waaqayyootu kaasa dhalootaan. Mootummaa Waaqayyootu kaasa. Hin gata miti mootummaa Waaqayyoo. Hin gata miti dhalootaan hin gatu Waaqayyo. Dhaloota hin gatu. Addunyaan garuu kufuu dandeessi. Maaliif Waaqootti waa hin amanneef kufuu dandeessi. Waaqayyo hin gatu dhaloota. Dhaloota hin kaasa malee Waaqoo dhaloota hin kaasa malee hin gatu. Raawwatee hin gatu Waaqayyo. Waan akkasii hin jiru. Waan akkasii hin jiru. Maaliif qulqulloota qaba Waaqayyo. Ijoollee qaba Waaqayyo. Ilmaan qaba Waaqayyo. Ilmaa qaba Waaqayyo. Kanaaf kiristaanni maal ta'uu qaba? Kiristaan dammaquu qaba. Dammaquu qabda. Dammaquu qabda. Dammaquu qabna. Dammannee dhaabachuu qabna. Dammannee jabaannee dhaabachuu qabna. Dammannee ayyaana Waaqayyootti. Dammannee hafuura Waaqayyoo nu keessaa dhaame qabsiisuu qabna. Qabsiisi hafuura si keessaa dhaame. Deebisi qabsiisi hafuura Waaqayyoo si keessaa dhaame. Deebisi haareffadhu. Kakuu kee Waaqayyo Yesuus wajjin haareffadhu. Amma yeroon kun yeroo gaariidha. Yeroo haareffachuu danda'udha. Kanaaf haareffadhu. Ammoo biyya lafaa hin bannetti lallabiniiti. Hin bannetti hin jiraanne Yesuus nu jiraachisa. Waaqayyo nu jiraachisaniiti. Lallabi. Ittimi jechuudha. Ammoo biyya lafaa hin jiraatu sin jedhu nan jiraadha maqaa Yesuus hin jedhu ittimi. Ammoo biyya lafaa hin hojjetu nan hojjedha maqaa Yesuus hin an mucaa Yesuus jedhu ittimi. Jabaannee dhaabachuutu nurra jira amantiitti. Amantiittis dubbii Waaqayyootti amantiittis dubbii Waaqayyootti amantiittis jireenya biyya lafaa kana jiraachuufis hojjechuufis dammaqu nurra jiraata. Hin banne jennee harka marannee taa'u nurra jiru amma hin bannetti harka eegee maratiin waan firennaa ta'e karoora qabaadhu. Asii achi waa gochuu hin danda'u jettee yaadin. Ati ilma namaa kan taate, intala namaa kan taate, mucaa namaa kan taate, nan badanoo, jiraadhanoo si'achi jiraachuu hin danda'u. Maal godhe si'achi jiraachuu hin danda'u jettee inni batin tarii warra hojjettuu fi tarii kufuu danda'u. Biyya lafaat hojjettuuf kufuu dandeessi. Kiristoos Yesuusin qabaattee mootummaa Waaqayyoo waami gara kee dhufa. Humna hafuura qulqulluun dhufaati. Waami Yesuusin ofitti. Waami hafuura qulqulluu kottu ni waami. Malee wajjin waan baadee. Ani biyya lafaa silaayyuu. Amileen bu'eenaan takka amileen bu'eenaan deebi'uu hin dandeessu biyya lafaadha. Rakkisaadha biyya lafaa. Biyya lafaa kan kaasuu danda'u biyya lafaa kiristaanatu keessaa hojjetee kaasa malee keessaa hojjetee tocho'ee biyya lafaa kan kaasu kiristaana malee kiristaanatu ifa ta'ee kaasa malee biyya lafaa ka'uu hin dandeessu. Kaatee dhaabachuu hin dandeessu. Isheen amilee sokkeenaan immoo sokkiti wal fudhattee sokkiteedhaan jiddeenaan ima jiddi. Kiristaan garuu guutaa jiguu hin qabnu. Jabaachuun jabaadhu jechuu qabnu nama kamiin iyyuu. Mucaa namaa kamiin ilma namaa kamiin iyyuu. Nan du'aabisa hundootu jabaadhu hunduunu jabaadhu jettee kaasuu qabda dhala namaa mucaa namaa kan ta'e dhala namaa kan ta'e mucaa namaa kan ta'e. Lakki yeeko akkas ammoo ollaan kee tokko ammoo yeeko onnan bada
Himbanna yemmuu lakki himbannu maal waaqayyo kee kan nu qaba qalbii diddiirranna jedhe kufuu dandeessu rakkina keessa jiraachuu dandeessu waan garaa garaa isinirra jiraachuu danda'a sababii kanaaf ayyaanni waaqayyo isinirraa godaanuu danda'a ayyaanni waaqayyo deeffadhaa yeroon kun yeroo bayeessaati yeroon kun yeroo gaariidhaati yeroon kun yeroo fayyinaati yeroon kun yeroo eebbaati yeroon kun yeroo jiraata yeroo jireenyaati hiikameera Yesuus hiikameera wanta dhokataan hin jiru waan dhokataan hin jiru waan tokko waan dhokataan hin jiru sabii lafaadha maaltu ta'a itti hedduu waan hin ta'in akkana gooftaa Yesuus wanti ta'u tokko iyyuu hin jiru jedha biyya lafaa keessatti jedhe wanti haguugamee dhokatee eegamaa jiru jedhe maaliin ta'in hafu bakkeetti baa jedhe gooftaa Yesuus bakkeetti baa jedhe Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 2-3 ilaalaa wanti biyya lafaa kan wanta haguugamee jedhe utuu mul'ifamin dhoksaatti nafuu wanti dhoksaatti eegamaa jiru jedhe utuu bakkeetti hin bahin nafuu jedhe biyya lafaa dhoksitee as haguugdee achi haguugdees wanti Yesuus bakkeetti Yesuus karaan dura misqiloosaa bakkeetti baasee bakkee kaa'eera bakkee jira inni saaxileera Yesuus bakkee jira galata waaqayyoo faatu kanaaf gooftaan waaqessinu gooftaa of danda'u gooftaa jiraachisu gooftaa amanamaa waaqayyoo amanamaadha malee waaqayyoo of hin dandeenye dadhabaa buutuutu asitti hin fakkaatin natti hin fakkaatin dadhabaa akka kumarraa jettee hin yaadin buutuutu akkana kumarraa jettee hin yaadin inni waaqessu jabaadha guddaadha dhugumammoo waaqayyoof galata ta'u إنس واقع إنسان قدّار إن يسوع كريستوس علم واقع يو قدّار إسنيكا إسفورا كايدا مكيدين أبد موت ما واقع يو فوق كوبيسي كت جري وام موت ما واقع يو كت جري وام قلبي ديردوتي كت موت ما واقع يو كت غرقوين غرقي يعرف موت ما واقع يو غرقي يعرف موت ما واقع يو غرقي يعرف موت ما واقع يو سنبرا يعرف موت ما واقع يو نبرا يعرف موت ما واقع يو آمين كناف قفت يسوع إنني موت مانك يعرف جدا يري سابي كناف موت ما واقع يو كويا توامو كمنا أكنا ما بدينا كنيا نوكن أكو جنو أكو ما كنا موت ما واقع يو كويا إننو إيكو إننو يكيسة تيجمنو إننو يكيسة جرانو إننو جرين يافته موت ما واقع يو كرا كنيا نفوق أبا كويا توامو كمنا كويا كوت نوام تابسو كمنا وام أفيرو كمنا موت ما واقع يو أفيري موت ما واقع يو أفيري كراكيت أفيري موت ما واقع يو كلنا تام نمني واقع يو جواد موت ما واقع يو سكيس سكنجرو موت ما واقع يو هم نفرق كلوتي نوفا أفر واقع يو سكيس سكنجرو حالان دانجي فهمته وانجرون دانجي فهمته بيالافان دانجي فهمته صبدوتان دانجي فهمته كفته دادبده كاو دادبده سوكسو دادبده سياتي مال فلنجرو جته كنجرتو تمكي موت ما واقع يو تسير سوا ماجرام موت ما واقع يو سترو فيجراتي موت ما واقع يو مراك يجراتي مال موت ما واقع يو نوكي سيرا سكي سيرا سابيتي دادبده فراهو داندا سكي سچالو بيدي سواندا غافتو بدرو يابني يسوسي وجوتا ديمني يسوس برارفي वो बेशार किल्ले से तरफे तो चोसे गावे रुरासे بدرو جرت الراس غافزن غفتا لومنر دن كايرا غاف غودي يسوسي وام غاف سيرا غودا سسدور سوان يسوسي وام سسدور سو غاف سيرا غودا ماسي كتا مواتو يسوسي وام غاف سيرا غودا بكا سوقي كي مراتو يسوسي وام غاف سيرا غودا سوقي كيرا هنافتو غاري سيرا يفتاتي موتما واقعي منفو هنافتو سندانديسو تولشاتو سندانديسو تبارتو سندانديسو هنفتو فوتو غورتو سندانديسو لتو سوقي كي بافو تيمباغ سرتنو جيتو قجي سماتا كيرتنو جيتو موتما واقعي منفو موتما واقعي منفو لفكي بكلا كيرتنو جيتو كليسا كيرتنو جيتو موتما واقعي منفو هاليلويا امين نوجيتو موتما واقعي رمنان موتما واقعي سوى جنجرانان وان وبركيسا رميتيم أكادم غرم ربي مكيلات تقوف تارم مالي وان كامبرا تبافتا
moo ishee wanta ilbiisarratti bitanii itti horii baay'eedhaan itti bitanii amma kuma meeqaan bitanii ittiin itti dadhabanii summiidha iseetee yaadin ishee itti mootummaa waaqayyoo tola laphee warra garraamotaa keessa kan dhufee buufatudha. Laphee warra qajeelotaa keessa kan dhufee buufatudha. Qajeelfadhu hojii qajeelfadhuuti. Yesuus koo kottu amma kottu gara koo kottu mootummaa waaqayyoo kottu jedhi. Nufaa Yesuus. Siiqa Yesuus. Si baasa Yesuus. Bollatti keessa jirtu keessa si baasa Yesuus. Hidhaatti keessa jirtu keessa si baasa sirraa kutaa Yesuus. Maal irraa kutee mini maal ergamootarraa? Qadi irraa kutee maani? Dhuguma keetti lallabama humnaan lallabanii karaa ta'ee lallaban miti humnaan lallaban irraa kutee mootummaa waaqayyoo lafa mana hidhaatti lafa rakkina jirutti rakkina kana keessaa baasee lafa sansalataa isaa hidhamanii akka ittiin gudunfamanii ta'anitti achitti dhaqee afurri waaqayyoo dhaqee warra akka Phaawulos warra akka nama akka Sillaas achirraa sansalata irraa hiikee isaan duwwaa hiike miti warra mana hidhaayyuu irraa hiike hunda ishee irraayyuu hin burraasee si'a tokko. Haalleluuyaa. Ameen. Yammuuti hiikamtu ammuu Kiristaanni ammuu nama waaqayyoo hiikamu ammuu namni waaqayyoo hiikamu hundumatti hiikama naannoon hiikama biyyiin hiikama ollaan hiikama. Haalleluuyaa. Ameen. Dhugumaarree dhuguma mootummaa waaqayyoo xoof jettee amma waldaa araaraa kanaan dhuftee buufatte mini waggaa muraasa keessa waggaa ja'a mini dhuftee buufatte. Garuu hammam ifa taateef namootaaf hammam ifa taateef hammam fayyina taateef hammam guddina taateef hammam bal'ina taateef hammam furmaata taateef bara kana keessatti. Haalleluuyaa. Hin dhufa Yesuus. Mootummaa waaqayyoo hin dhufa gara kee. Mootummaa waaqayyoo hin dhufa gara kee. Haalleluuyaa. Ameen. Kanaaf qopheessi jireenya kee qopheessi ofii kee qopheessi gooftaaf qophaa'i Yesuusiif qophaa'i. Jabaadhu. Waaqayyoon waammadhu. Waami mootummaa waaqayyoo. Iyyee waami. Harka kee marattee waan hin ta'in hojii keessa hojjedhu. Mootummaan waaqayyoo kun kan si gargaaraati. Si gargaara. Kaayyoon koronaa kun akka ati hojjettee hin nyaanne, akka ati daldaaltee hin jiraanne, akka ati barattee nama hin taane, akka ati gaaf tokko nama hin taane kaayyoo seexanaati. Karoora seexanaati. Seexan hin haftuudha waan taateef. Ilmi namaa yoo barate nama ta'a waan ta'eef olii qaba waan ta'eef yoo hojjete ishee kuffisa waan ta'eef kanaaf gannama qabuudha gannama balleessuudha dhalli namaadha dammaqi amma yeroo kana dammaqi irratti yaadi yoo amma waa hojjechaa jiru ta'e amma yeroo kun yeroo arfaasaadha inni qotee bulaati hojjedhu inni kaanis hojjedhu inni daldaalaanis dhaqi qotee bulaa wajjin hojjedhu maasii keessa dhaabadhu hojjedhu utuu yeroo qabdu hojjedhu akkati beelaan baddu akkati dhiphinaan baddu akka gadi ba'uu dadhabde akkati duutuuf seexanni koronaadhaan sitti dhufeera waan ta'eef eeggadhuuti hojii kee humna walii ta'iti lama ta'i sadii ta'iti wal gargaariiti hojjedhu waa facaafadhu waa hojjetadhu waaqayyoon kadhadhu waaqa karoora qabaadhu yaada qabaadhu gooftaa kadhadhu amileen sin bu'in humni sin bu'in jabaadhu dhaabadhu waaqayyo si wajjin jira jabaadhu. Hin hojjettu hamilee sin bu'in raafamaan ta'in sodaataan ta'in dhaabadhu nama dhaabi. Iti kiristaana ifaa iti mucaa ifaati. Warra dukkana keessa jiran dukkana keessa baasi ayisoo jedhi jabeessi baasi kee harka qabii keessa buuti. Dubbii waaqayyootiidha sagalee waaqayyootiidha. Kiristaan jabaadhu lallabaan wangeelaa jabaadhu hojjetaan wangeelaa jabaadhu namni waaqa wangeelaa jabaadhu maanguddoonni jabaadhu waaqayyoo kadhadhu.